sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloheertzii 1524 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin, roobi ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabaam. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenyaa kanneen sagalee bilisummaa Oromoo karaa intarneetaa fi meetirbaandii 19 irratti nu hordofaa jirtan hundumaan nagaan keenya bakka jirtan marattis na rakkabu akkam jirtu. Keessummeessaan keessan har'aan murataa sabaati. Sagantaan keenya akkuma aadeeffatame oduu isin dhageessisuun eegala. Oduutti aansuudhaan dhaamsa galataa hirreen adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa du'an boqochuu harmee isaanii sababsatuudhaan dabarsan gama keessan hin geenya. Obbo Dajanee Xaafaa qaamni miseensa hoogganaa KFO hordoffiin akka isaan irratti deemsifamaa jiru darbees maallaqi baankii qaban akka hin baanee fi akka hin galchine ugguramuu karaa fuula feesbuukii isaaniin beeksisanii jiran. Sagaleen bilisummaa Oromoos dhimmuma kana sababeeffachuudhaan obbo Dajanee Xaafaa waliin marii gabaabaa godhee jira. Ittaan sun gama keessan hin geenya. Godina Wallaggaa lixaa ona laaluu Assaabii gandoota garaa garaa keessatti ajjechaa fi saamichi geggeeffamaa akka jiru dhagaameera. Haala kana adda baafachuudhaaf jiraataa onichaa obbo Lammii Jiraataa waliin gaaffiif deebii goonee jira. Kun ammoo xumura qophii keenyaa ta'ee isiniif dhiyaata. Jalqabarraa hanga xumuraa nu wajjin tura. Isiniin jechaa amma gammaduu isaa kanaaf qabannee dhiyaannetti isin dabarsina. Irra deebi'uudhaan akkam jirtu dhaggeeffattoota keenyaa oduu yeroo kanaa qabannee dhiyaanne irraa oduu waliin aniif sagaagisaatiin.